Akkam jirtu hordoftoonni maatii chaanaalii Abdii kush an Abdiidha. Arras viidiyoo barsiisaa ta'e tokko isiniif qabadhee itti dhufeetan jira. Akkuma kanaan dura viidiyoowwan garaa isiniif dhiyeessaa ture. Arras viidiyoo baay'ee jaallattu jedhee yaadu tokko akkuma mata duree isaa irratti argitan akkaataa itti tambileenii yuutuubiidhaaf hojjetamu isinitti agarsiisuudhaaf dhufeetan jira. Tambileenii jechuun gabaabumatti gaafa isin ibsu namoonni fiilmii ilaaltanii beektan fakkeenyaaf fiilmii tokkoof kan barbaachisu poostariidha. Poostari filmi waa'ee filmii sana tambileenii jechuunis akkuma kana poostarii viidiyoo yuutuubii keenyaa ibsudha jechuudha. Namoonni baay'een tambileenii hojjechuun isaan rakkisaa aapilikeeshinii salphaa ta'e bifa salphaa ta'een akkasii galuu danda'utti viidiyoo tokko isinii qabadhee dhufeetan jira. Aapilikeeshiniin kun salphaamatti daawunloodii godhattanii kan itti fayyadamtanidha. Viidiyoo kanarraa hanga dhumaatti daawwadhaan isiniin jedha. Warreen maatii chaanaalii kanaa taatan laayik gochuun warreen haaraa subscribe gochuun kana deeggartanii jedha. Chaanaaliin kun gara fuulduraatti viidiyoowwan garaa isiniif qabadhee dhufuudhaaf qophii hunda xumureen jira. Viidiyoowwan haawwatuu ta'anii teek viidiyoo tiippisii garaa editingii garaa irratti isiniif qabadhee dhufeetan jira. Isin qofti laayikii gochuudhaan akkana jajjabeessitan isiniin jedha. Amma kallattiimaan gara viidiyoochaatti seenna. Egaan amma hordoftoota koo kallattiimaan gara viidiyoochaatti yommuun seenu appilikeeshiniin ittiin tambineelii hojjennu kun Fikiru jedhama. Innis Google Play Store keessaa argachuu dandeessu. Play Store jechuun kunoo isaa amma karsariin maazii irra deemee isinitti agarsiisaa yeroo kanana. Play Store keessa galuudhaan as keessatti Fikiru jettanii search gootu. Fikiru kuno yeroo isin Fikiru jettanii search gootan bifa kanaan isinii dhufa. Fikiru keessa isa kana jalqaba irratti isinii dhufu click gochuudhaan itti buutu. Anamma daawunloodii godhadhee gatiin jiruu fi kallattiimaan hin oopinedha. Isin warri daawunloodii godhatanii hin jirre immoo daawunloodii isa itti buutu oopin jedhee roombanee isinitti agarsiisu. Gaafa bantan jalqaba saayizii kanaan isinii dhufa. Kalooroota garaa qaba jala isaatti akkuma argaa jirtanii. Colorii 3D meme font waan garaadhaan jira. Isin gaa tambileenii keessan yuutuubii garaa irratti dhiyeeffachuudhaaf viidiyoo garaa irratti tambileenii bareedaa hojjechuudhaaf gaafa isinii dhufu bifa kanaan gaafa isinii dhufu saayizii kanaan yoo gashitanii isiniin fudhatu. Kanaaf yeroo inni saayizii guddaa kanaan isinii fidu yuutuubiidhaaf warri barbaadan kallattiimaan gara iddoo xiyya 3 jirtu kana deemtu. Iddoo xiyya 3 kan jirtu iddoo kana erga click gootanii booddee image size iddoo jedhu kana dhuftu. Image size bakka jettu kana irratti ammas click gootu. Image size irratti accept ratio isiniin jedha. Iddoo kana gaafa dhuftanii bakka kana bakka xiyyi xinnoo kun jirtu kana ammas click gootu. Edda click gootanii custom square profile p square YouTube channel banner YouTube thumbnail Facebook color art Google plus cover photo Twitter header size kan jedhu keessa YouTube thumbnail kan jettu bicha filatu isin. Maaliif amma YouTube thumbnail barbaaddu gatii ta'ee fi YouTube thumbnail gaafa fudhattanii saayiziin yuutuubii akkuma beekamu 16:9 gaafa isiniif deedhu okay jettu. Okay mallattoo okay kana tuttu gaafa okay jettan kuno saayizii yuutuubii akkuma argaa jirtan isinii fida. Egaan amma erga 16:9 isiniif dee tekstii barbaadan piikcharii barbaadan addi gootanii gashachuu dandeessu. Isas akkaataa isinitti gashitan isinitti agarsiisa. Amma fakkeenyaaf tekstii gashuu yoo barbaadan yookaan barreeffama mallattoo plus saayinii kana tuttu. Mallattoo ida'uu kanatti gaafa buutanii text current date sticker shape from gallery draw. Kuni current date jechuun guyyaa ammarra jirtu fakkeenyaaf arri December 6 yoo ta'e gaafatti buutu December 6 si gashaa kun stickeriidha kun shapeidha from gallery suuraadha drawn harkaan fakkii irratti kaachisuudha. Nuun amma text yookiin barreeffama gashuu waan barbaanneef text ishee jettu kana filanna. Bakka kana dhufne text kana dhufne. Oggu text ammas plus sign text
yeroo teekstii filannu kunoo bifa kana fakkaatu nu fida. As keessa si'a lama tuqootiin double click gochuudhaan nu dhufa barreeffama new text jettu kana keessaa balleessina. Erga keessaa balleessine booddee amma fakkeenya mata duree man irratti isin barsiisaa jiru yoon isin gashuu barbaade akkaataa ishee jettu akkaataa itti tambanaani fakkeenyaaf akkaataa itti tambinaaliin itti hojjetamu bifuma salphaa ta'e yoo isinitti agarsiise erga akkaataa kanaa waan barbaadnu barreeffanne booddee okay ishee jettu kana as bakka kana dhufuudhaan okay jenna kunoo bifuma kana fakkaatu nu gashee jira kan bakka kana bu'uudhaan olii gadi gochuu ni dandeenya kallattii barbaadne irra kaa'achuu jechuudha. Fakkeenyaaf isa kana gabaabsee yoon isinitti agarsiise fakkeenyaaf amma as akkaataa tambinaaliin itti hojjetamu erganne booddee mallattoo aan kun bakka jirtu ni dhufna. Erga mallattoo aan kun itti dhufne booddee styles bakka jedhu kana dhufne stylii kana filanna. Styles browser sedutti buuna. Browserii keessa akkuma argitanii kunoo difficulty of my styling akkuma jirutti jira. Fakkeenyaaf isaan kana keessaa kan hin bareenna jennee yaadne kan barbaanne filachuu ni dandeenya. Samplii kana yoon isinii fudhadheema fakkeenyaaf kunoo akkaataa itti tambileen itti hojjetamu jedhee barreeffamaan fida. Isa kana egaa dhaabbataa mini inni kun egaa kan barbaadan irra kaa'achuu ni dandeessu. Egaan hordoftoota koo amma kalarii waan barbaadanitti jijjiirrachuu ni dandeessu. Erga bifa kanaan barreessitanii booddee saayizii jijjiirtanii amma fakkeenyaaf color iddoo jettu kana bakka kana tuqxanii amma fakkeenyaaf diimaa, adii akkaataa kana akkuma amma argaa jirtan alaama fakkeenyaaf gurraacha yoon tuqee gurraachatti diimaatti akkaataa kanaan kalarii jaallattanii fi waan barbaadan irra godhattanii waan naataa jettanii itti amantan waan bareedaa ta'e irra godhachuu ni dandeessu isiniin jedha. Fakkeenyaaf keelloo kana yoon isinii tuqe keelloo kana erga fayyadamne booddee mallattoo raayitii kana tunna ammas akkasuma gochuudhaan deemsina. Deemsisuudhaan amma fakkeenyaaf background ishee jettu kana teekstichatti yoo barbaanne background gochuu ni dandeenya. Akkas goonee yoo barbaanne akkasitti gahuurraa kan akkasitti background goona right goona. Foontii qayyaruu ni dandeenya. Fakkeenyaaf akkaataa itti tambileen itti hojjetamu isa jedhu kana foontii isaa gara biraatti qayyaruu ni dandeenya. Amma fakkeenyaaf bifa kanaan hedduu jiru isaan keessaa barbaanne Bolgar Sans kan jedhu kana yoo filanne fakkeenyaaf kun jijjiiraa jechuudha. Ammas foontii bareedaa ta'e kan biraa yoon isinitti agarsiise Amrand Bold kan jedhu kana yoo fayyadamne okay jechuudhaan akkaataa kanaanii eshi barreeffama akkasitti erga gashine booddee amma fakkeenyaaf teekstii gashineerra suuraa immoo yoo gashuu barbaanne mallattoo saayinii plus saayinii kana tuquudhaan from gallery bakka jettu kana from gallery keessa fakkeenyaaf suuraa kana yoon isinii fudhadhe erga select goone open goona yeroon akka kanatti nu gashuu
ergan akka kanatti fidee as jala kana mallattoo right click xunna. Right click erga xunnee booddee suuraa kana ol harkisuudhaan saayizii isaa minimize goona. As goonni kallattii kanaan hin xunne minimize goone. Kana kan xinneessinuuf sababiin isaa 16.7 dabarsee fudhachuu waan hin dandeenyeef ammas ni xinneessina. Fakkeenyaaf bifa kanaan suuraa kana akkaataa kanaan gashineerra jechuudha. Erga kanatti gashinee booddee ammas yoo tekstii barbaadan bifa kanaan akkasitti fakkeenyaaf tekstii ammas wow yoon jedhe okay jettu kenna isa kana direction akkasitti fide guddisuu hin dandeessu. Kalarii jijjiiruu yoo barbaadan fakkeenyaaf kana mee kanuma yoon isinii fudhadhe isinitti hin dheeressu. Akkaataa kana arga dhiyeessine booddee piikcharii dabaluu hin dandeenya. From gallery akka jettu kana dhufne mee amma fakkeenyaaf kanan isinii fudhadhaa. Erga akkas goone open as iddoo raayitiin kun jirtu dhufne saayizii isaanii xinneessina. Saayizii isaa erga xiqqeessine booddee egaan ammuma akkuma argaa jirtan kana bifa salphaa ta'een itti fayyadamuu ni dandeenya. Erga finne booddee erga hojjennee finne booddee as bakka kana dhufne save iddoo jettu kana xunna. Save to gallery jenna. Bifuma salphaa ta'een tambileeni bareedaa hojjennee xumurreerraa jechuudha. YouTube irratti, Facebook irratti waan garaa garaa irratti bifa salphaa ta'een fayyadamuu ni dandeenya jechuudha. Kana fakkaata waan daawwattaniif galatooma.